Bulchiinsi magaalaa Finfinnee barana duula ashaaraa magariisaan biqiltuu miiliyoona 17 ol dhaabuuf sochii taasisaa jira. Karoora akka magaalichaatti qabame kana milkeessuuf jiraattota magaalattii dabalatee dhaabbileen adda addaa hirmaannaa taasisaa jiru. Komishiniin pilaanii fi misoomaa bulchiinsa magaalaa Finfinnees karoora magaalichaa kana milkeessuuf kutaa bulchiinsa magaalaa Qaaqii Qaallittii aanaa 7 bakka addaa Carii jedhamuun waamamutti dhaabbii biqiltuu gaggeesseera. Komishinarri komishinii pilaanii fi misoomaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Daadhii Wadaajoo sagantaan duula ashaaraa magariisaa hojjettoota fi jiraattota naannawaa Carii jedhamu hirmaachisuun kan gaggeeffame ta'uu ibsan. Uwwisni bosonaa magaalaa Finfinnee waggaa 4 dura 3% ture gara 17% akka guddatte qorannooleen kan agarsiisan ta'uu Dr. Daadhiin himaniiru. Karoorri komishinichaa uwwisa bosonaa 30% ga'uudha jedhan. Inda katamaa limaati asqammat nau 30%. Akka pilaanii fi misoomaa magaalaa Finfinneetti karoorri keenya uwwisa bosonaa 30% ga'uudha. Hojiileen waggoottan arfan darban hojjetamaniin bu'aan argamaa jira. Uwwisni bosonaa 3% ture gara 17% ol guddateera. Istaandardiin magaalaan kaa'ame garuu ammas nu hafa. Kanaaf cimnee hojjechuu qabna. Dhimmi ashaaraa magariisaa dhimmoota komishiniin keenya xiyyeeffannoon hojjetu keessaa isa tokkodha. Biloonni dhaabamanis keewwan komishiniin pilaanii fi misoomaa magaalattii adda baasuun pilaanii keessa galchitti ta'uu Dr. Daadhiin himaniiru. Pilaanina albaat komishin betalee yaarangwaadii buutaawachi. Komishiniin pilaanii fi misoomaa bakkeewwan biqiltoonni dhaabaman adda baasuun pilaaniin akka dhaabbatan taasisaa jira. Bakka kamtuu ashaaraa magariisaaf ta'a, eessatu misooma qarqara lagaa keessatti hammatama kan jedhu hojjechaa jirra. Kanaan dura akkaataa jedhame kanaan dhaabbachaa hin turre. Biqiltoonni dhaabaman tuttuqaa namaa irraa bilisa akka ta'anis hojjetamaa jira. Hojjettoonni komishinichaa dhaabbii biqiltuu kanarratti hirmaatan biqiltoota dhaabaman deddeebi'uun kan kunuunsan ta'uu himaniiru. Jiraattotni naannawaa Cariis biqiltoota dhaabamaniif eegumsa ni taasifnaa jedhan. Magaalaa kana magaalaa hawwituu yookiin immoo bareedduu taasisuuf qophiitti waan jiruuf innis gargaarree biqiltuu kana magariisuma taasisuuf. ኃላፊነት ያለበት መስሪያ ቤት ከመሆኑ አንጻር environment በጣም የሚመለከተን ነው። ኮሚሽኑች ዲመቀበኝ ኡማማ ኤጉረቲ እትጋፈተሙ ማቀባ ፕላኒን መጋላ ኬኛ ቢቤንታን ሶዶምኒ ቦሶና ሶዶምኒ ዳንዲ ደበለቴ ቡኡራሌ ሚሶማቲ ጃታምኒ ሞ ገሞዳፍ ከኖለንዳ ከናፍ ኑቲ ካሮሪ ኩና ከገልመገውፍ ድርቀማ ኬኛ ባሃጅራ ደደብዩንስ ኒኩኑንስና ዛሬ እነሱ የተከሉት ያራሳቸው አሻራ ሰርፈው isaan har'a ashaaraa isaanii ka'aniiru. Nuti amma kan naannoo kana jiraannu biqiltoota isaan dhaaban kana ni kunuunsina. Taklan meed bichaa saayhoon qaxxaayi demmuu inkabikaabii bamaadda. Dhaabnee deemuu qofa osoo hin taane kunuunsuu qabna. Dhaabuu qofti faayidaa hin qabu. Latuun galma yaadamee gahuu qaba. Karoora biyyi keenyi ashaaraa magariisaa irratti qabatteen ni milkeessina.